horaa keenya galesan hin beeytu. Nin beekan. Ka wallaa keenya galesan kaa. Mucaan sanganda keenya galuu ture bara. Haya. Naa maal sinaa jiru haa dhalaan dhiiratti himachuun hedduu isa fuudhanii beekaa. Hayi maal godhuun qabamee akkanatti ammaan tana yoo hin akkanatti itti jireenya kanatti fufe booddeen kee rakkisaadha ni beekta. Ni beekta jaalala kana maal jeetiin siif hima. Sanummaa dhugaa keetii geeleetiya garuu ati humaa yaadin kakanaa anaas sitti hima anaas si godha waan hundaa'u anaas irraa fixa. Safuudha beetee dhalaan deemtee dhiiratti himachuun anaasitu dhugaa keetii geeleetii irraa naaf fixa. irraan si fitee maal kun Natti hajibin gaa. akka mammaan dura si hajibeen hin beekaa Hin geeleeti. beektu garuu haalaan ni beekta maal jeetiin siif hima geeleetii. Humaa yaadin sanimmaa humaa yaadin anaasi cinaa jira geeleeti. Haya kaamee laal akkuma teetitti kaani beektaa namuutu jaalallatan waan irra kutee ni beeka bar namuutu saniifuu atoo ni beekta tana sirra dhiisee gaa'ee. Ayyee humaa. Haya deebisaa yoom boodaan sirraa eeggadha guyyaa meeqa booda. Laalnatti isin dheereessin gaa'aa geeleetiya. Sitti sin deebisu ati guyyaa qabachuun danda'u beekee sumaafin hima. Haya bakka sirraa hin eeggadha gaa deebisaa. Hanqa kana gammachuun hin jiraadha. Hayi kunoo bardeemu jira ammaan tana manaa seenu jira bargeeleetii ilaali haa. Allamee ilaali haa mucaan kun hin biriidu. Namni usi harkaan jiran dasa fuudhaa usnuu bismillah maaluma taati. Bisiisi mee gizeen isaa agari maal jeetiin siif hima kaa. Barbaada gujjirtaa kan nama ableetti qabanii baara gujjirtaa usmii. Suuqonni takka qaamaan nafa caalaa lagarte. Laal haa akkatti deemu laal haa. Laal haa. Astaghfirullah. Usnura. Ini sitti haimatus. Akkanni sitti himatu naan beeku barmee akkamiin godha. Sitti Haya mee atummaan narraa itti gaatu bisa. Maan useenii naasi dubbisa. Ayyee amma fiti gaayaa. Ibsa. Dhageessisu? Gumii kan se'amu jiraatu. Maalitti? Siin dubbisuu fedhe. Homee ta'e. Hayyee. Siin dubbisuu fedhe. Maaliif? Aboo geeleetii takka waan itti himate. Akkam? Akkamiin? Jecha khiyyaanin jaaladhaa. Innaanin jaaladhaan jirti beekti. Keessuma laallachuun jirtamu isiidha. Isiin ergee baramma. Siifin fi abbaa keetii machuu kaati. Garuu naa qabeensa fuudha jeeti. Wanti kun safuudha. Innaas jaalattee jirti akkamiin duba. Maal jettanii ati? Tapha jirta waati. Tapha miti jaalala jechuun ni beekta waan jaalatti taates. Jaalala kana gaa kun safuudha ifiifuu akkamitti ilmoon dhalaa takka. Ifiif dhuftee natti ni mattu. Hedduu ulfaate. Waan taane dhiyee. Nama jaalachuun waan nama jiraate. Garuu dhalaan dhiira deemtee himachuun hedduu ulfaate. Kanaafuu beekiif si jaalattee jirti. Namni takka jaalatamu jechuun bareedaadha. Jaalachuu ulfaata malee jaalatamu jechuun waan bareedaa takka. Innaa si jaalattee yeroo si agartutti ofuun beektu. Amma obboleettiitii sillee aarsuullee hin fadhu. Afaan mana gayaati yoo deemte das natti tola. Afaan mana gayaa atuu afaan mana gayaatiin deemte. Maaliif walitti aaruun waan dhufuuf jecha yoo afaan nagayaatiin deemte kabajaan birattis ni qabaata. Hayyee ibsaa yoo akkas taate bakka isii sistin gadhiisa abbaa kee biraa dhaqattu. Irra wayyaaf. Jaalala akkana. Nageetti. Jaalala akkana tan gandaan gandad dhaqan tana waan qo'ee beeynaa. Maali boo balaan akkana. Maal siin jee? Hoy waan naan je'ini waan safuu guddaadha wanti kun. Dhugaadha safuudha garuu. Ana deemetti si himimi kara daamuu qabu ture bakka siif yaaduu qabu ture. Gin nama jaalalaaf qophii miti himi. Mi maal haa goonu gama khiyaanaan godhee waan hin godhu deemetti hime bakka nama qophiiti miti. Maal gooname? Amma mee maaliin godhuu qabatu boo? Mala takka dhiina geedee. Haya. Akka inni si harka seenee hanga ati jaalatu kan daran si jaalatu goonaan. Harkuuf teessa. Torbaan takka si godhachuuf akkana godhuudhaaf jechuudha. Haya mee mala sannaafi si maal akkam goonamee na wal mari'annee waan kana goonu kwa. Abbaa isaa biraan dhaqan jenne abbuma isaa san biraa deemte. Garaan qabaa fi gaggam garaan qabaa fi eenyu si marammaree maal jaa? Eenyu si marammare?
Sodaatiin jaalachuu isaaniitu himatteemi. Eh. Deemtee warratti ni jaaladhaani garaafin qaba akka gootan na godha. Mucaan kuni gurbaa keessanii na godhe akka feetan godha jettaan. Akkam Angkayon kaya guddaan isuma harka kiyya galfachuudha geeleetiya. Waan fedheewu yoo du'is zaanii huniin du'aaf amma saniifuu akka yaada jette kana amma haa yaallu geeleetiya. Ana hundi isaas keessaa baasiti harka isaa waan kana harka si naqa. Kanumatti fufi addee jabaadhu sodaata akka keessaa baasi. Waan dhaqee sodaati. Wajjitti dheen. Bakka. Sodaata akka keessaa baasi haa si fimi. Ni deemna deemu. Garuu yoo sodaatti aan hin beeku geeleeti. Isu sodaadhu. Allaal. Yoo sodaatti sirraa hin aragni. Haya. Hin aarin. Haya. Nun deemu. Dalaan dhiira gaafachuulleen safuudha. Waan hin godhu dhabnaan maan isin dhufe egaa. Ati inni si quba qabaasi jaalachuu. Geeleen tun dhayxee gaafattee waa hoggaa saniif haasa'aafillee giseen kan hin eefi. Bakka waan hin godhu dhabnaan maan firraa isin dhufe. Dubbistee ammaan dura inni si dubbisee ni beekaa si dhiyaatee wajji haasofte ni beektaa? Hin beeku yaawwanii sodaadha isaas barramma. Duba akkamitti si jaalachuu isaati ni jaalladheettee isa akkam godhuu danda'a yoo si jaalachuu baate hoo? Haa akkamitti? Maaliif jaalatteeti? Ani moo Usaamee qaanyiidha akhiru zamaan jirra usaamee. Musiibaa akkanaa tanan dhageenye dhalaa yoom deddeemtee namaan jaaladheettee himachuu eegalte. Ani mucaa ajaa'iba sitti taatu laal. Tokkichuma kana dhallee baramma. Kaan laal kaan iyyaal karra xiqqaa kun iyyaal. Khaymi amma ilmoo magantaati. Haa deemaa nagiyaan galaas kanaa kana arrabooda bika biraallee deemtee kana jeen deemaa galaami. Umalee namuushi. Deemaa galaa amma. Wala kanaa safuudha dubbatina. Qaanyi warri keessan yoo si dhagee maal jaan mataa gadajjeesti arra. Ifi maqaa if xureessitan nuti sunu xureessina. garaa hin qabaafi bar. Garaa hin qabaaf. Yaaboo Kunoo baatii lamaa'u Mucaa dhugaa ta'e Akkam jetta? dhugaa kiyya bar baatii lama kunoo. Duba mucaa takka dubbiseen beekumaa jetta ammaati. Bakka akkumaan isinitti himuun sodaadhee bar. mee geeleessi tana gaafadhu mee. Mee geeleessi tana gaafadhu. Inta dhugaadha. Ani akkas maal akka garaa qabdi babu. Amma gaabii deenneen ilmoo garaa keessa jirtullee ni beekaa ta'e nuti. Bar. Tarma mucaa kiyyaati amma ilmaan to. Tanuma isaati kam. Haa amma tana warra keessa wayi dhagee. Warra keenyan dhageenye inni warra keenyan nan himinii naan jee. Bakka hagee kas taate naatu isa dubbisa. Haya. Ilma kiyyaami namni nun dhagayin Haa. si galee akka feetaate akkaan isa si akkasi fuudhu feetaami. An akkuma na fuudhuun fadha. Bakka homaa rakkoon hin jirtu isa qabneetuma dubbisnee qaanyiidha dubbiin tun dhugaa yoo taate gartee atis ni ilaalta isii ni ilaalchifta. Wai usaa baasaa. Ajaa'ibu maama. Gartee obboleessa kee bikka iyyuu deeme ni karaa abbeeyna malee inni amma waan kana ni godhaa jettan. Ijoolleedhaa yaaboo bal. maal ta'eeti? Ijoolleedha jetta ijoolleen zamana ijoolleedha meetii xiqqoo hundaa barta bikka iyyuu ceetu. Ijoolleedha jettaani. Maqaa keenya balleessaa. Ilmoo hamataa fuudhisee ta'e ilmoo hamata kudhamee ati. Bakka Eegaa akkan amma na isin dhagee jee. akkuma aadaa keenyaatti. Amma intalti tun eega garaa hin qaba jette qaanyiidha akkuma aadaa keenyaatti haa'aatii hidhadhaa nama fudhadhaa manguddoo dhaqaatii intala ni haa godhaa. Taate amma akka goone mucaa gaafanneeti mucaa siif amanchiifne mucaa wajji akka wal qunnamtan isin goone isin lameen akka wal jaalattan akka si jaalatu goonaa mire achi booda isin lameen wal jaalattan nuti deemnee warra keessan dhayinee warra keessan irraa akka aadaa teenyaa Jaalallaan jechuudha. miti ha garaa godhe mitiyoo ilmoo namaa garaa godhanii Nuti wayinuu himere nuuf hin himin kaanu sodaatee nan himin jeen himin amma isa gaafachuu qabna gaa dhiiraa bara amma mucaan kun akka dhiiraatti ilaali gaati dhalaa jettee barreeffattee fi dhiirtiin barammaan tanaa Amma akkuma mucaan- feete nama gooteeti sin beeku namaan jetti. mucaan kun amma ani hin goone yoo jee kakate ani bar numaan amana Hin ati amanin. dhalaa waan taateef Ijoollee sabanaan amanin arran goone jee yoo kakate baruu ta godhellee dhorku ta'a. Ani akkasuma- Rabbiin ilmoo tana yoo kaajete biraallee. naaf hima amma mucaa kiyya naaf beekaami naaf dhalee mucaa kiyya naaf himaatiin jarjarin ijoollee xiyya lachuu amala isaanii naaf beeka si Akkas galee godhi keessaa baasan. inni mucaan dhugaadha yoo si hojii waate kitaabas kakachiisee waa hunda kakachiisee mucaan kun godhe yoo jee micoota naa hojii garaa qabdi naa qabdi yoo jee achi booda immoo yoo inni waa takka jee kakatu ta'e mici yoo fuudhee
mana kamara ini si mara mara sigara mokam yoo laakin achirratti maqaa isaa habeelleessitu ta'e badii gurguddoo si qabaabee manni akimaa maaliif feesisan manni akimaa feesisan garaa hin qabaa fi jee miti kijibaan dubbadhaan ani mucaa kiyya gaafadhee mucaa kiyya naaf kakatee ani waatan kana hin goone yoo naan jee sibira finnee si hojii deemnee anaatu isin mara mara isin sigale ilmoon tokko nama biraa taatus sirra yoo dhiiga keenya taate dhiiga keenya hin darbine miti siif goonaa si jaalachiifna yoo inni isa rabbiin isa si beeke isuma san gaafadhaa humee egaa akkas taate isuma san yaamaatii gaafadhaa inni nu isiniif hima haakima kanaaniif dararuu miti inni nu isiniif hima bakka ni gaafannaa numaa rakkoon hin jitu amma kaan nurraa deemaa nu uwwistan mataa nu hidhani maaluma nu isin dhufoolii nutti hin dhufina amma saasoo kana alan baasinaa faaya numa lamaan jidduu jira maqaan keetis ni bada keenya bichaa keetillee ni bada inni dhiiraa uti keetii bada nama takkattillee hin himin manguddoo fudhanneen tiisini dhufa deemia harama naa gala ilmoo baalegee dhaltan nu jaanii kan takaa jirtan qaanyi nu qaanyi silattu akkuma feete nama gooti kana darbamaa rabbii isaa darbu jaalala jettanii bakka hin taane ol neeytanii maqaa nu balleessitan maqaa haadhaa fi abbaa keenya amma mijiyoon tunu ijoollee miisinu si tunu ijoollee baran alga garaa hin qabu biyya tokko qaanyi akkana taanaan ulii abbaa dhaalaatti hin dhiyaatu fitti akkamitti maal dhiyaata anulii dhalaan duraanuu ammaa yoo cinaa dabartee gara agarsiisin jedhu seen dubbatinu ati dubbateen ati bar fuutee ilmoo qabdaa jaartii qabda sin jenne lakkii dhaluma karaa deemtuu taniin beekullee hin dubbisuu nama fidan dubbisinee namaan jettee ilmoon nama qabate. Kun olaal dhufe gartee inni nu. Dhufee hoottu jalla. Maal jedhama? Hoottu yaa jalla. Hoottu mee? Maaltu haadhe? Hoottu mee? maqaa warra aadaa fi abbaa keenyaa maa salphistaa? Akkam? Maal nu salphista yaa Maal keetii fi mataa keetiif illee danda'a keeti. Maqaa warra keenyaa kan. Ani kana illee dubbisuun kan dhubeef. Kheeti burcuqoo tana mata cabsamu. Gaafadhu afaan nagiyaa. Isime. Bo. mirqaanaat dalage oo maal abba? Usi tay. Maal abba? Usi tay gummaa dhiisiti. Usi tay. Ati miicoo namaa maatti qabata? Mirqaan loltuuti qollee. Yoo. Miicoo haasanitti akkam miicoo haasan maal gootee miicoo haasan? Qonna isiniin ta'a akkam? Miicoo haasan akkam jedhatu abba? Miicoo haasan akkam gootee ati? Miicoo haasan tam? Miicoo gabaabduu haasan san xiqqoo. Miicoo si jaalattu san. Miicoo si jaalattu san. Tamicha na yaa. Tegeelee si hojii dhufte tegeelee si sitti nimne. Okay. Maaliin dhufan amma faashina biraatiin dhufani? Maa faashinaan dhufan? Miiciyyoon bakka ani jaaladhe jettee eegas boota kun nuti dinne osoo inni sin feene jenneen isin quban qabne jennaan garaa hin qabaaf jette. Abba. Tiktaaka hunda. Dhugaa naa himi laala kalaan. Asin jaaladhaa mini beekta haatee gurbaa kana jaalatti laala asin jaaladhaa. Yoon waan hin taane hin jenne amman tana miiciyyoon maal jette anin jaaladha jettee nuti dhorkine haateeti hojii. Deebitee gisee nuti kaanuu raayaa jennu garaa hin qabaa. Maal jettee abba? Garaa hin qabaa. Garaa hin qabaa jettee us. Eenyurra? Eenyurra sirraa malee. Yaa Rabbi. Nuti haadha abbaa kaa barra haadha abbaa keetii nuti eenyu fimti yoo nuun himne rakkoo ta'e hunda ala baaftee nuti muqaanyeessuuf deemtaati. Fadhii harka irratti deemtaan isa boo. Sanii miti gaa obboleessa dhagee. Ismeeti itti dubbatiin obboleessa sirratti taate sirratti bitee waliin feetan isin duraanuu. Sanii miti wanni beeku qabdu maal beekta abba? Mucoontu wajji barachuu turre dur. Ayee. Wajji barachuu turre amma yeroo ammaan tanaa jechuudha. Ayee. Mucoontu jechuudha. Na jaalatti. Ayee. An takkaawu dhaabbadhee yeroo kan isii hojii dubbachuudhaaf. Duba maal irratti akkana Na lakkafuu jechaa fi nama garagaratti himatti. Hadeemu hunda mucaasa naa dubbisaa jedhu. Duba kun safuu ta'e gadhu jedhu muciyoo na dhufte geelee isiisanuu ari'e. Mee haayee. An waan irraa quba qabu sin jiru lammata yoo dhufte akka garaa hin qabne gamanoo an beekadha. Diqaalaa ganda keessaa wal fiddeeti asirratti darbachuu feeti. Saniifuu ta'uun safuu keenya cabsa sana siraataa qabattu. Ayee safuu dhabsaa. Amma maal sin jenna ni beektaa? Amma haatee si aartee jirti. Sigalee haatee bar baatii sagal gara si baadhattee si guddifteemi. Amma dhugaa himiif haateetitti. Dhugaan jiru kana. Kakadhuuf waa takka qabu waa takka nagarree waa takka goone. Wallaahi kun uummaadha harka shaniin si kakadhaa waa takka hin beeku. Duba kam jettare yoo haa mucaan kana kajootee isin nama biraatti hojii deemtee mucaa kan jarran maa deebisti. Laallatteeti moo maali? Akkasii miti dhaabbadhu.
Ati amma takkaa mijoo kanan dhaabbattee wajjoo anta kan balleessine. Uma guyyaa takka bana barumsaatti eegaan gaafa sun dubbise. Takkaa dubbiseen beekuno amata 8 ilaarra. Sababa siini mana barumsaa. Mala si agarra dhiisemma. Akka goonu boo. Ayyee. Michiyyoo fi atis waliin iddata kan maatii hojii fuuneeti michiyyoo hakama geessine. Hakamas jennaan diddee barreeffu. Nagarre hakama geessuu maaltu fidee jettee bara hakama geessuu maaltu fidee. Sanumaafu sanumaafu maal jetta? Dhiisneeti haa deebitu. Eewwa. Hogguu isiin deebite horuun deemee ni geessina. Akkasi. Saniifuu boo ati ol garagaltee amma booda ilaaliin isiinis namatti dubbatin jenneeni meeqa akka irra jirtu isiin deebitee lama daa dhuftu. Yoo kan lamatti deebitu ta'e wanni kun itti jabaattee dhuftee jechuudha. Malli jalaa badee jira deebitu. Yoo lamatti deebitee waan kana qabeen akkasi. Saniifuu qayi amma qamaatiin irraan balleessini.